Abbaa kiniisaati. Abbaa daa'imaa, abbaa kiniisaa waan akkasii naan jedhan. Beessamu na gaafatee eeganatti dhufee natti mana kiyya gale beessamu jennaan kaa. Amma kuni dhaabatu jedheeti malee gizee kanaan dura haga asitti itti gadi fagaatee haga kiiloo 25 haga 30 argataa ture kanaan dura. Saba keenyatti ijoolleetti wanni haga ammaa adagaa ga'e hin jiru. Garuu ollaa takka takka irra bashaa. Kunillee akka baduuf iyyuu silaa bootarraa ka kaase. Bootarraa kanneen asirraa taaxaa akka baduuf asi. Hin banne, asumatti deebi'e. ጓደኞቼ አንዳንዴ ስለሚፈሩ ንቦቹን እዚህ ከኔ ጋር አያጠኑም፣ ግን እኔ እነሱ ቤት እየሄድኩ አጠናለሁ። ንቦች ይነድፉናል ምናምን፣ አብረን እናጥና እዚህ ምናምን ስላቸው ንቦች ይነድፉናል ምናምን ይላሉ። ለምሳሌ Shaawwee irratti, Sawween irratti, Gannaalii irratti bishaan immoo hojjennu kinii dhufee bakka inni ta'u irratti qubatee achirraa ka'ee hin ka'u, xiqqoo qanii 2 3 nu tursiise. Ani gara kiyyaan silaa nama alatti hin ta'u, ilma namaati. Garuu yoo rabbi naa kenne kee jedheetumaan fudhadhaa jira beektaa.